Gubanne gubanne. Way numa salphanne, laa ilaaha illallah. Oromoo Oromoo, laa ilaaha illallah, miimaan way numa salphanne, way numa maraanne, way numa salphanne, way salphannee jirra. Way salphanne. Oromoo, dhaggeeffadhaa, numa salphattan, way numa salphanne. Na dhaggeeffadhaa, dhugaan isin hima. Isin dhugaan barbaaddan, nama dhugaa isinitti himuun barbaaddan, Jawaar Mahaammad dhabuu deemtanii bar. Oromoo Oromoo, bar Jawaar Mahaammad harka Rabbii kan jiru, Jawaar Mahaammad harka Rabbiitii kan jiru Jawaar Mahaammad. Dubbadhaa Oromoo, dubbadhaa, gubannee, dubbadhaa. Oromoo, dhaggeeffadhaa, numa salphattan. ረብና ማር ኢና ሊላሂ ወኢና ኢለይሂ ራጂዑን። Yaa Rabbi, yaa Allah, nama qoqqoo ima salphannee, dhuga salphanne, ima salphannee, qo'amee bishaan dhuye. Kuree isaa fuudhee isheerraan godhe, Rabbi isaa abaaru. Jaartii ta'e wallaallaan jedhee isheerraan godhe namni. Ee Rabbi kee, maal na qabee? Ishee baagii koo maaltu isin salphisee hoo? Nama salphanne. Na dhaggeeffadhaa, dhugaan isin hima. Isin dhugaan barbaaddan. Ishee. Nama dhugaa isinitti himuun barbaaddan. Ishee. Jawaar Mahaammad dhabuu deemtanii bar Oromoo. Wayne jawwee koo. Wayne jawwee koo, jaartii tiyya akkana godhaa turte lakkaati. Wayne biyyeen si haa nyaattu. Wayne wayne maakuu koo. Ee Rabbi namaa. Ineen amma Rabbi sodaa si akkana buusila argisaa akkana hin danda'a. Hin danda'a, hin danda'a. Mee maal gochuu fidan saa kana rakkoo, wallaahi billaahi. Bar rakkoo wanni duraan dalagan kun nama dhiistu. Ay maakisha eeshi simmeetaa taate kana qeerroodha. Oromoo, bar Jawaar Mahaammad harka Rabbiin jiru. Jawaar Mahaammad bar harka Rabbiin jiru. Nama baatii sagalii dhalate. Nama baatii sagalii dhalate, nama akka keetitti yaa'ee nyaatu. Hin kolfinu, wallahi siiree si ta'a. Hin kolfina, namni tokkochi. Tokko akka kolfine. Dura. Wayne, wayne maakii koo, wayne. Maa fidanuu amma? Maal abbaa isaanii fi viidiyoo duraan fidanii laxxafan qoy. Hayyee. Waa'ee Oromoo, intalli keessaa waa keessa. Intalli waa xiqqa keessan dabar. Wayne maakishaa. Boy, wallahi janna diimate. Uummata Amaaraa tokko fide. Miskiina wallahi. Wallahi miskiina. Ay maakishoo. የኔ ውድ ማኪኮ። Bada agartee isi. Agartee garuu isii. Agartee. Agarte inshaallah agartee. Yoo dhaqaata biraan gahan. Ibsishaa koo yaa Abdulqaadir lij. Ay maakii koo. Dhugaa nama jajjaba maakii. Qabsoo jajjaba keessa ture. Saniif I think saniif na fakkaata akkana gammachuu maaliin kunni gabbaatal የእውነት immalaan. Maal jettan? Dhugaa immalaan gammaduu qabdi kana booda. Shaa jettee bakka an jiraame. Oromoo umrii isaa xiqqeenna isiitiin Oromoo qabsoo Oromoo keessatti dabarsiteerti. Waa hedduu Oromoof taate, sagalee Oromoof taatee jirti. Waa hedduu godhaa turte sii galee. Amma garuu life isii keessatti gammachuudhaan dabarsuun waa yaadde akka yaaddetti fataa jechuun wallaahi immalaa nama yaa Oromoo. Dhiisaame ana isiniin jedhe. Xiqqaa guddaan dhagaamuun illee himatti bu'a. Ima arrabsan kun beeyne illee ka beekullee ima arrabsa ima waa jedhaan, thank you Oromiyaa galatoom. Marti isaatu ima arrabsa waa jedhaan bara. Yaa wallah lazim time is love story. ኧረ እባክህ ታዲያ mee amma namni isii jibbitu, namni isii arrabsu gisee mara maal si goote? Mee natti himi, wanni addas si goote jira? Bara sanii bara eessan wal agartanii hoo? Eessan wal tuuxanii hoo? Eessan waa siin jette hoo? Eessa si arrabsite hoo? Bar xiyyaaqeema kana, gaafima kana deebisme. Na garramaa bar, na ajaa'iba wallahi laziim. Eh? Na diddee taada wallaahi hinaaffaan mataa isin guutte. Dhugaa isinitti himaanan, namoonni akkasii በጣም itti hinaaffaa ajaa'ibaa ምንም. Garuu namni gaafa namni waa'ee kee haasa'u adiin በጣም itti nama jajjaba ta'uu kee beeki. Gaafa namni waa'ee kee haasa'uu dhiise akka ati homaarra hin jirre beekuu qabda. Akkas namni waa haasa'u kun hunda'umsi namni sitti dudugummaa jiru kun si beeksisaa, promotion si godha. Hunda'umsi magana mastaawaqaa godhatanii bara miidiyaa kana si beeksisanii jiru. Akkasii bar wallaahi lazii. Uff. Namni tokko akkanuma nama kana lafaa ka'ee akkamiin namni nama jibba namni kun akkanumaan lafaa ka'ee nama kana akkana jibbasi. Guys, mi'aan bar inni koo ajandaa miidiyaa kana jechuun baay'eellee ምናምን hin beeku. Waan beektan amata 2 booda amma deebine. Duraan turrullee yeroo san illee yaa'u viidiyoo makeenya hojjennee taphannee live irratti maaluma jennee biraa baanee tara. Gaafa Oromoon asii achi waliin buutee ol kaawwataa turte asin turre. Ergasii dachaa amma wayitoonni marqabbanaa amma rabbi nu deebise. Eddaa waliin hinaafina, hinaaffaa dhiisa, wallaahi hin fokkuta. Wallaahi tokko tokko faa zaayiruma kasirraa beeku kana namatti hinaafa. Zaayiruma kana ፊት ለፊት በቃ akkanuma beeksisaa sitti naafa. Homa xuruu ati gootu kana yoo agartu giddimaan busheessuu deema. Giddimaan. Injiraama giddimaan bakka giddiin bagiddi. Giddimaan ana malee namni waa beeku hin jiru. Ana malee namni waa godhu hin jiru. Ana malee yoo godhan hin bareedu. Yoo an keessa hin jirre hin bareedu. Ana malee, ana malee, ana malee, ana malee akka dhiisa. Ana malee akkas ta'u malee, yoon akkas achi hin jiraatin akkas hin ta'u. Ana malee, ana malee, ana wallaahi billaahi. Maal jechuudha? Maal ati kasi malee wanni ati hin baranne? Ati maali? Atillee nama, anillee nama, sunillee nama. Namni martuu tokko, ሁሉም namni martuu wal qixa. Ilmi namaa kamiyyuu hin dogongora, dogongora irraa garuu waa barata. Kan maa hin dogongorre hin jiru sii gala. Ilmi namaa kun martinuu garuu dogongora takkatti isa qabanii idmee guutuu namaa waa jedha. Waa rabsuu maal jechuu? Meeqa kennattu dhugaa bar mistira kenna. Duuba keen yoo laalan kamtu qulqulluudha? Mee dhugaa walitti haa himnu, yaa ummata miidiyaa kana gubbaa. Mee inshaa Allah, wallaa lazim xiyya gaafima takka bichaa sin gaafadha. Rabbiin haga na uumee as addunyaa tana gubbara jirurraa Rabbiin kun waan irraa na gaafatu, waan irraa bor na gaafatu hin qabu jedhi, mee hin qabu kan jedhu ee fuxxamanu mee jira. Waanummaan Rabbiin irraa na gaafatu hin qabu namni jedhee dhibbaan dhibbatti zero. Jira. Yoo kijiba taate malee wallaahi hin jiru. Guddoo wanni irraa walirraa nama gaafatu, wanni garaagarummaa isaa godhu guddoo ta'uu xiqqoo ta'u. Sanii achi yoo ufuma fakkeessuuf, ufuma mi'eessuuf ana jettee kijiba ufte malee hin jiru. Garuu balleessaan martinuu sadarkaa qabdi, xiqqaa guddaa qabdi. Kanaafuu hunda keenyaa Rabbi beeka. Nama Rabbi haa qajeelchu akkuma kamittuu, garuu uf qulqulluu godhanii nama badaa godhuu wayita deeman. Shinfatii takka argatanii saniin idmee guutuu manaa namaan jechuu. Kara kana. Mee wallaahi lazim baqadhaa bakka keessan irraa. Wallaahi lazim qulqulluu moo, wallaahi qulqulluun Rabbi qofa. Wallaahi lazim hardhaa miti, seenaa amantii keessatti insha Allah gaafa Rabbitti jaarsummaa nabiyyoota ergansanuu nabiyyoonni martinuu unkaan nuu miti jechuun ilma namaa nu taane, nabiyyoonni iyyuu Rabbii keenya bira dhaquudhaaf in didan marti isaanuu. Sallallahu alaihi wasallam nabiyyii qofa deeman. Maaliif didanii? An guyyaa akkanaa waan akkanaa balleessee, kanaafiyyuu hin dhaqu, hin danda'u jedhanii didan. Nabiyyoonni martuu. Duubna taga isaanii qulqulluudha kaanaan ofiin jettuuf Rabbi sodaadhume. Aakira nabiyyoonni martuu akkas akkas, an guyyaa akkanaa akkana godhe, an guyyaa akkanaa akkanaa waan akkanaa balleesse, an guyyaa akkanaa akkanaa waan akkanaa godhee Rabbii kee biran dhaquu jedhanii didan. Dhuma irra alayhi salaatu wassalaam nabiyyi keenya dhaqanii jaarsummaa ergatan. Isaantu Rabbi dhaqe. Kazaa Rabbiin akkasitti waan mara raayoo. Saa walaala. Heno. Nu garuu ilmaan wannoo taane qulqulluudha. An homaa hin balleessu. An akkana isaan caala. Nabiyyota san caala waan takka hin balleessu. Jettee akkas gaafa wallaahi billaahi anaa miti yaa'u na sobuu dandeetta, garuu Rabbiin sobdu jechuudha. Hundumti kennaa waan dhokate iccitii duuba kennaa qabna. As duratti bareeda akkuma fuulli keenya ifu kanatti adii nacciisnetti ta'uu danda'a namni martinuu, garuu duuba isaa namni martinuu rakkoo mataa ofii hin qaba, namni martinuu keessa isaatti. Hojjaan faanaa baran. Wallahi hojjaan faanaan wala balkaaba. Wallahi laazim an kutti hojjaan mana jiru warra sana gaafadhu. Wallahi laazim. Maakishaan illee bartama dhugan jedha. Aadaan keenya garagara, amma safuudha quxiin kunillee akka naannoo warra soddaa kiyyaa. Maal amma qurxii jechuun maal jechu isin bira? Imimmaan na keessaa jigee wallaahi ali. Tu doktor. Qurxii jechuun maal jechuu, doktor? Quxii jechuun naannoo keessanitti buna jechuudha, keenyatti akka warra soddaa keenyatti safuudha. Akka eessatti warra Jimmatti moo? Ee, waan bada. Dhageera, waan san dhageera. Waan wajjin dhageera. Ay maakishaa. Maakishaa bar nu bira taa'aa jechuun qurxiiwwan nudha baala bunaa kan lafa jigee jedhan san. Isa guuranii waan ta'eef qurxiin Asharaa miti gaas. Asharri bara waan nu biraati. Baala bunaatti gaati baantu. Quxxee jechuun baala bunaa ta'e baala bunaa. Maa qilleensa numa baanti ayyee. Yaa makillee sanuma baanti garuu reesiin akkasii. Egaa wallahi sanii danfifamee maqaan isiyyaan kan jedhamu Harargeetti ta'e Maal jedhanii hara hin jedhee malli. Harargeetti quxxee jechuun maal jechuudha? Kanuma harargee sanumaa mi harargeetti illee? Eegee jeeti barra. Harargeetti hojjaa jedhanii. No maqaan haala baalli buna san jedhama. Baalli buna san jedhama. Maqaan isaa. Ayyee. Hojjaan hoo maaliin? Hojjaan baala bunaati mi harargeetti? Hojjaan hasharaan godhama. Ashaara. Qurxiin immoo maqaa buna. Qotiin maqaa bunaati. Asharri asharuma asharri nu biratti asharuma. Maqaa bunaati miti. Baalli isaa baalli bunaa sun danfifamee aannaniin gizee dhaabbamu kan jedhamu. Naannoo Jimmaatti qotii jechuun maal jedhu? Isin beektu jedhu. Jimmoonni jiran olii. Hin jiran ijoollee Jimmaa jirtu. Jimmaan jiran. I don't care. Qotiin baala bunaati nu biratti. Afaan wal adda nu ta'e baraan ta'e. Isinuu mana tokko keessa afaan lama haasoftan jechuudha. Ee afaan jimminyaa faartinyaa fayyadamnan. Ajab! Laa ilaaha illallah. Amma na bukkee taa'e fa'aa wanta jedhan na maddii taa'e fa'aadha bara. Ee. Haati ta'e na kootu na bukkee rafinaan jetti kamitti kamitti. Namni tokko na bukkee Amma arraba naannoo keenya baala arraba haati seenaa gaafa na kootu na bukkee rafinaan jetti. Guyyaa meeqa waan arrabsu see booksi mana keessaani. Akkas jennaan miira keessa seenteetti agarsiisetteeti. Miira keessa seentee dhiirummaa kiyyatti agarsiisa. Yaa. Akkatti yeroo asuma asitti afaan garaagaraa haasa'u. Irra kanneen. Hoor makki silkii keenyarraa. Soddaa nagaa bula. Garaan na bukoo keessa kolfa. Ayyee nagaatti. Hai. Maafisha. Akkamati? Buna Alhamdulillah. Buna hin geeffanne reeti? Ganaadha. Gana? Sadaffaa tafe lama duune. Maal saddeet dhugan jedhu qaata asli. Inni bar kanuma osoo nuti ifumaa fuudhee qicataa jira bar isaa fixee bar 8 10 dhugee. Ifii itti qicatu jira osoo nuti hin qiciniif. Lama dhuydeeti. Lama duune haasawaa duune buna gisee gajjannu keessaa dhumatti deemneeti irra keenya kakalaas. Sadaffaan Anaaf ummu seenaa fi sadaffaadha malee doktaraaf himti. Amma isin bunanna dhugatuu fire. Itti jirra bar. Ajaa'iba qabda. Maal seeti tarte ta'e akkas jedhan? Maal? Waan dhugan sana. Sagaleen kee hin dhaga'amu sagalee ol kaasi mee jee ol kaasi. Fayyaa keetii? Nagaa nagaa. Hin dalagaa jechuun amma seeraan dalagaa. Ee. Ay maadiyyaa. Carraa ganda kee. Na rifachiistan. Na rifachiistan gisee koofaltan bara hiyyummaan na qabuu ka'e. Wallahi akkas hin jenne ansan hin jenne jettee bara. Ayin aareree hayi manni guutuun akka kofaltanii. Walumaas waan beektu na fakkaate sii dhaabuu kiyya sii dhaabuu fedhi bar. Maan beekne reen beekaa waan zanaa gootee dhaabda. Maaloo bunaatiin yeroo erga beektuun. Egaa. Bakka aree san beeka ree anillee. Kana baas. Rakkisina isii dhuuna kun moote biyya jiru seera. Safuudhaa boo safuudhaa miti nu biratti. Afaan naannoo keenya safuu miti guys. Bakka taphadhu gaa kalaas. Hayyee makishaa.